بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على خير البريات سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين والتابعين من بعدهم إلى يوم الدين. Dhaggeeffattoota keenya warri biyya keessa jiruu fi warri alaallee, assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. Heedhaa ulamaa irraa ani Kamaal Haaji Galatuu jedhama, dura taa'aa heeyaa ulamaa fatwaati. Munaasabaa ayyaamni bareenni Rabbiin nu godhe as dhuftu tana wal yaadachiisaa walii godhuudhaafi. Fadli Rabbi keenyaa irraa moosimaa yeroo ajaa'ibaa tokko jajjaba isii gizee hunda Rabbiin nu godha. Kaleessuma Ramadaanni kheyrii qabu guddoo wajjin halkan guddoo takkittiin isii kheyru min alfi shahr, ji'a 1000 caaltu, dalagaan isii keessa dalagan 1000 caaltu keessatti nu godhe nurra dabrite. Amma ammoo muusim akkas fakkaatu Rabbiin nu godhe odoo fagoon deemin, kuni rahmata Rabbii keenyaa irraayyi. Rabbiin keenya haala keenya waan beekuuf nu yakka guddaa keessa galla jechaa Rabbiin keenya waan beekuuf amma muusima guddaa kana nurra dabarsa. Akka nu keessa isa keessa xahaaramnuuf, akka isa keessa ajri guddaa kassabnuuf Rabbiin keenya muusima kana kheyri guddaa kun tara kun duuban Rabbi nu dhufa. Kullamaa marra muusimun yaaqubuhu muusimun aakhar. هذا من فضل الله على هذه الأمة ومن رحمته لهذه الأمة، فلله الحمد والشكر. ربي قالني هاقو ربي كينا فرفنا نوفي إسن اللي كوقا قوتو كنا ربي قوتو نونغه وقا هار وهجرا آخر أما جي أبو كان رتي جمبر جيشو جيني هجي ji'a booddee waggaan hijirii cufamuun jecha. Waan rahmata Rabbii keenyaa irraa wanni waan bareechu kulliin isaatu kawaatiin waggaa cufnan isaa bareechuuf Rabbiin ji'a hajjii manaasika keessa godheet, ji'a ammoo ashara awaakiriin keessa godhee kan isaan cufamtu nu godhe. Bareedumti waan hundaatuu katmiidhaani. Katmiin ilma Aadam muslimtoonni husnul kitaabi yoo tolan gartee kheyriin guddoo argamte. Allahumma ahsin kitaabanaa jami'an. Yaa Rabbi, katmi keenya waa gaariin nu cufi. Ayyaama jum'aa isii keessatti sa'a istijaabaa ulamaa'ni waqtii asriitti yaa'e. Akkuma san waqtii hedduu wanni aakiraan bareeddu wanni martuuyyu. Kanaaf waggaan keenya kheyriin Rabbi nu cufaa jira. Amma ammoo wanni wal yaadachiifnu ayyaama fuuldura nuti itti deemaa jirru tana ta yookaa borri fi iftaan jammaru tana ashru zulhijjaa jedhamti. Ashri zulhijjaan tuni tan Rabbiin keenya itti kakate fadli isii mul'isuudhaaf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر. فضل isii bayyeessuudhaaf Rabbi itti kakate jechuudha. Rasuulli keenyallee alayhi salaatu wassalaam ifa galchan waan kana fadli isii qabaachuu kanarratti. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, maa min ayyaamin wal amalu saalihu fiihinna ahabba ila Allah jedha Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam. Ayyaamaa tana keessatti dalaggaan bareedduun Rabbi jaalatu tan isii olii hin jirtu ya Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam. Sahaabaan gaafatanii, yaa Rasuulallah, walal jihaadu fi sabiilillah jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Walal jihaadu fi sabiilillah, ka nafsee ofii kennu namni, illaa man karaja binafsihi wa maalihi wa lam yarji bishay'in min zaalika, nama mataa ofiitiin bahee waan qabeenya ofiitiin gabbahee nafsee ofiitiif yeroo ofiitiin illee deebi'uu dhabee achuma shahaada yoo taate malee namni isinirra fadlii ayyaama taana qabdu hin jiru jechuudha. Maarree ayyaamni kurni amma dhuftu tuni, ashara zilhijjaan dhuftu tuni kun. Fadliin isii akkatti bayaana guddaa qabdi. Kana wal yaadachiisuun barbaachisaa ta'ee wal yaadachiifne jenneeti. Fadlii isii taa Rabbiin nu haa waffaqu. Boo tokko tokkoon gartee Rabbiin ammoo kheyrii dabarseef gara gabaa guddoo isaatti deeman. Gara ajriin isii dachaa taatu. Gara Beeytallaahi Haraam kan salaan isii keessatti salaan takkitti afdal min mi'ati alfi salaati fi maa siwaaha. Salaan takkitti salaata 100 irra caaltu, ala dalagaan kheyriin kulliin akkas hin caaltu. Achi deemee warra Rabbiin kheyrii katabeef mimman sabaqat lahul husna. Arafa deeman. Alhajju Arafa man hajja walam yarfus walam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummu, ka Rasuul sallallahu alaihi wasallam ji'an san achi deeme. Eegasu nu warri aqaalima jirru, warri biyya keessatti Rabbiin hajji isaa achi deemuun katabin ka hafe, maal haa goonuuti? Maal nu hambise Rabbiin keenya? Maalitti nu kaase kana Rabbiin keenya? Kana keessa ammoo nuufillee hambaa guddoo jira. Hambaan guddoon jirtu akka warra kanaan wal dorgommii goonuuf maal dalaguu qabna jechuu Rabbii wal yaachisuu qabna. Warri deeme kana akka dorgommii goonu Rabbiin nuufillee waa hedduu karaa nu godhe. Waan babbareeddu Rabbi karaa nu godhe. Akka isaanii wal dorgommii goonu. Dorgommiin ibaadaa keessatti wal dorgomuun, وفي ذلك فليتنافس المتنافسون جاء ربي. وسارعوا، daddafaan jaa Rabbiin gartee waan keeni qabu keessatti gartanii. Kanaaf tanaafusa isaanii wajjin ta'u maal qabna jechuu wal yaadachiifna jechuudha. Tokkoon isaa nus ji'a kun ji'a ayyaama babbareedduu caaltuu dalagaan isii keessatti Rabbi keessatti irra akkaan jaalatamtu isii tana soomuudha. Soomuu keessatti ragaan nu qabnu maali? Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ما من أيام والعمل الصالح فيهن أفضل من هذه الأيام، من هذه العشر أيام jechuu keessatti soomni من الأعمال الصالحة، يدخل الصوم في هذه الأعمال الصالحة. Tokkoo dalaggii gaarii keessaa soomni waan lakkaa'amurraayi. Kanaaf jecha soomuu qabne jechuudha. Ayyaama ashii tana isaaniin tanaafus isaanii dorgommii godhu jechaadhaaf. Akka ajrii guddoo argannuuf jecha. Dorgommii jechuun tanaafus mataa jechuu malee Rabbiin kana nuufillee godhe. Nuufillee kan nu godhe. Warra achi deemeef ammoo hajjii isaaniif katabe, warra aqaaliba biyya keessatti hafeef akka dorgomnuuf Rabbiin sooma nuufis karaa godhe. Soomuu qabna jechuu ayyaama tana asharaa waliin qabnee tiri. Lammeessaan hoo isaan Arafa dhaabatan. وما أدراك ما عرفة يا ذا الفضل. Warri Arafaa ka gammachiisan achi dhaabatan. Karooma gartee isaan achi namni achi dhaabate Rabbiin gartee malaayikoota ofiitiin gartee laalaa jedhuun, gartee garoota isiin daalacha hali dhufanii akka isaan jiran laalaa jedhan. Kanaaf jechi isaaf nullee yoomii isaan Arafa dhaabatanii Arafa du'aa'ii Rabbitti daroo ta'anii araarama argatanii galan nuufillee Rabbii yoomii san soomuu karaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam nu godhan. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam akka jedhan kana soomuu keessatti yoomiin Arafa أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده يا رسول صلى الله عليه وسلم. معنى كان صومي يومي عرفة بيتشا صومون wanni inni namarraa cufu yakka waggaa keessa taree fi kan fuulduraallee araarama argata jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Bakka isaan hajji san argatan nullee kan argachuu Rabbi nu karaa godhe jechuudha. Eegasu wanni wal yaadachiifnu akka keessattuu asii tan soom barbaachisaa. Odoo asii tan soomnuyyuu keessattuu wanni nurra barbaachisu yoomni Arafaa itti yaaddoyne gaafa san soomuu qabna jechuudha. Isaan du'aa itti shaakalanii yoomni suni du'aa itti shaakalanii yoomni Arafaa soomuun isaan irra hin jiru. Nuti ammoo warri aqaalima jirru, warri biyya jiru, bakka isaan achi dhaabatan nullee karaa soomaatiin Rabbi keenyatti taqarruba taana jechuudha. Wal yaadachiisuun kun barbaachisaadha. Haa jabaannu, soomiin sun akka nurra hin dabrine. رجالا ونساء إن شاء الله تعالى. Sadaffaan hoo maali? Sadaffaan warri hajjii zikriin isaanii guddoon labbayka, labbayka اللهم لبيك. Labbayka laa shariika laka labbayk innal hamda wan ni'mata laka wal mulk laa shariika laka labbayka. Kana heddummeessan isaan. Bakka saniinullee maal goonaree? Takbiiraa goone jechuudha. Takbiiraa baha aduu yoomii Arafaa irraa qabee haga aakira ayyaama tashriiq yoomii salaasati sana haga asrii ayyaama tashriiqitti nullee takbiiraa qabna jechuudha. Takbiiraan tun lamatti adda qoodamti. Takbiiraa mutlaqa gisee moon argan Allahu akbar Allahu akbar kabiiraa jedhanii fi takbiiraa ammoo gisee gartee aqiba salaataa jirtu. التكبير المقيدة بأوقات الصلاة المفروضة. بود صلاة فرض الصلاة تكبيرة ونيجو الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. إسي تانا نولي بود صلاة إن قول يجو ذكر تانا قول يجو. Afraffaan hoo? Afraffaan warri hajjii kuni yuqaddimuuna al-hadiyya wal-udhiyya, wareegaa fi udhiyyaallee qaddaman. Qurbaana kana qaddaman isaan gartee achitti miskiina nyaachisanii jiran. Nullee wanni isaanitti shaaraknuun udhiyyaa qaddamuudhaan. Udhiyyaa jechuun waan gaafa gartee ayyaama tashriiq Yoomi nahr irra jammaramee haga ayyaama tashriiqitti qalamu waan kana gartee waldaachifnee, warra masaakiinaa gammachiifnee, fuqaraa gammachiifnee, warra harki isaa qal'ee, warri harki isaa qaqal'ee ka yeroo hedduu foon argachuu hin dandeenye gaafas gammachiisaa Rabbiin hin jedhe karaa nu godhe Rabbiin kennetti. Udhiyaa jechuun hikmaa guddaa keessa jira. Diiniin Islaamaa diini takaaful ijtimaa'ii waan jedhamtu jira. Gargaarsi gartee wal gargaarsinna. Abbaan qabeenya qabu nama hin qabne gargaaruu. Abbaan qabeenya qabu nama hin qabne gammachiisuu. Qaniin iidaa kun waan qanii gammadaa ta'eef Rabbiin wal gammachiisaa karaa nu godhe. Wanni wal gammachiisu kulliin keenna waan gaarii nyaannee gammaduu. Foon akka gaarii gammadee wal qixxaahee warri masaakiina, warri gartee harki isaa qal'oodha. Masaakiinaa fi faqiirri gartee ka waan qabne ka gizee hunda takkaa foon kan arguu hin dandeenye hadha qalatee kun ol kaayatee akka gaariitti wal qixxeenni gammachuun namaaf gamte jechuudha. Kanaaf Rabbiin udhiyaa godhe jechuudha. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam aslii waan kanaa beekuu nu barbaachisa. Aslii waan kanaa odoo waan udhiyaa boodatti asee dubbanna, waan amma shanaffaan nuufi warri achi deemellee waan itti wal shaaraknu qabna, waan itti walii gallu qabna. Akkuma isaan zikrii Rabbii guddisan nullee zikrii Rabbii guddifna. Akkuma isaan tahliilaaf tasbiiha godhan nullee goona. Akkuma isaan salaatan nullee salaanna. Akkuma isaan gartee sadaqaa nullee sadaqaa warra rahimaa warra namatti aanu isaan sufu, isaan yaadachuu, nama dhabaa hiqalloo kana sadaqaa waliin godhuu. Ayyaama tana keessatti sadaqaa fi zikrii guddisuu fi tilaawaa Qur'aanaa guddisuu keessatti illee nullee akkuma isaan dalagassan dalagan jechuudha. Waan baay'ee walitti isaan wal dorgomuu dandeenya jechuudha. Kanarra wanni ifa galchuu barbaachisu xiqqoo isii haala udhiyyaa, seera udhiyyaa kana gartee hikmaan isiin godhamteef silaa akka namni martuu gammachuu torbaffoon quraama torbaffoo irra jechuudha. Haalli udhiyyaa wanni godhamteef wal gammachiisuu, gartee fuqaraani gammaduu, miskiini gammaduu. Wanti kuni aslii qabdi. Asliiwwan kanaa maali yoo jettan taate, Nabiyallah Ibrahim Abul Anbiyaa alayhi salaatu Allahi wa salaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala Ibrahima kadhalika mana argan. Rabbiin gartee Nabiyallah Ibrahim ni ibtilaa godhe hedduu, fatanaa akkam jettee fatanaa godhee, fatanaa kanatti Nabiyallah Ibrahim najjahee maqaa moggaafame inna Ibraahim kaana inna Ibraahima umma jecha ummatu inni addumatti ummata jecha Rabbiin gartee maqaa kan kenneef, laqabaa kan kenneef jechuudha. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن isa bichaadha. Waan Rabbiin isaa ibtala irraa Nabiyallah Ibraahim ilma akila umri ufiitti argatan eega dullooman ilma argatanii jennaan inni jabaatee isaan dura fiigee gargaarsa godhe Rabbi. Hin dalaga moo hin dalagu jechaa isa hubachuuf jecha odoo beeku inni dalagaa jechaa nuuf mul'isuudhaaf ilma kan kee kana gurra iyyee Rabbiin. Gurra iyyennaan in mari'atte Nabi Allah Ibrahim ofiiti. Ilma koo manaamni ambiyaa ammoo haqa akka wahiiti. Ilma koo Rabbiin na ajaje si gorra'utti jedhee maal si fakkaate yaa bunayyafa. Yaa bunayya gartee inni araa fil manaami anni asbahuka fanzur maaza tara. Maal si fakkaata mee ilaali gartee ani ka si gorra'u argee manaama keessatti maal si fakkaata jedhee. Mucaan maal jedhee albaar qajeelinni bara abbaa waan jedhe kana qajeeluu waan jabdu maal jedheen yaa abati fa'al maa tu'mar satajiduni insha allahu min as-saabiriin. Warra obsurraa ta'uu agarta. Akka Rabbi si ajajetti dalagee jeen. Dalagee jennaan Rabbiin gaa gartee Ibraahim ka'eet billaa tolfatee ka isaan gorraatu. Amri Rabbiiti ka ajaja Rabbii waan godhe qabanillee amri Rabbiiti guutuu jecha gartee gaa fudhatee billaa fudhatee gadi ciibse gorra'uudhaaf. Yoo inni billaa fudhatee irraan gahee gurra'uuf deeme anzala Allahu azza wa jalla kabshan min as-samaa qaalu annahu min al-janna ka achitti gabbatee guddatee jedhe Rabbiin gadi buusi gartee Nabiyyallah Ibraahiimiin baate fatararraa baate dhiisi jedhee gartee kunoo bakka isaa kana gurra jedhee Rabbiin wafadeynaahu bizibhin aziim guddaa jedhe Rabbiin gartee. Subhaanallah. Qad saddaqta ru'ya. Inna kadhalika najzi al-muhsiniina. Inna hadha lahuwa al-balaa'u al-mubiin. وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين يقول Dhugaa argite ru'yaan kan kee dhugaa wahiidha. Fatanaallee amriillee qeebaltillee dalaytellee amma ammoo dhugaa isin lachuu wajjin isin lachuu baatanii bakki isaa kana gorra yeere hoolaan gorrame gaafa sirra. Achirra qabee Rabbiin karaa diinii keenyallee shaaqii godhee fastaqarratti udhiya asrii waan kanaa waan san jechuudha. Wabaqiyat sunnaan tuni booda sanii shari'aa keenya keessatti illee Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam daxa bikabshayni amlahayni aqra'ayni wa fi riwaayatin fi ghayri sahihayni muuji'ayni. Daxaa bikabshayni jechuun korbeessa. Amlahayni barruu ka adiin keessaa gurraachi keessa jiru bareeda santu bareeda gartanii. Aqranayni ka qaamni isaa irraa cabe qulullu kan ta'in jechuudha. Muuji'ayniin ka gartee kulaafame yookaan tumame isa santu foon irra gaarii qaba. Riwaayaan tun gartee sahiihni keessa jirti. Kama dahaa bi kabshayni amla'ayni aqranayni tun ammoo Ibnu Maajah sunana keessa jirti. Lachuu kunoollee asiinuu bayaanatti gartee ka kulaafamellee xuru isa caalaa guyyaan ulamaan fuqahaan gartee galchuu keessatti. Aslii waan kanaa Rasuul sallallahu alaihi wasallam karaa nu godhanii kanaaf jecha seera waan kanaa beekuun nurra jira. Wanni seera kanaa nurra jiru amma ujiyyaan yoo qaddamtu waan akkattu qaddamu waan akkamtu godhama. Maal irraa godhamti? Seerri isii maali? Seera isii kan tolchanii beekuu barbaachisa. Seera isiitirraa wanni udhiyaa godhamu irra caaltuu.